السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بليك جا قالي في قالي جرا جرتو بقى جراتم بقى جيسن سنين جتا الراس دي من نجر الرادون إذا برا أو بتيتي على باني مورا خيسلي باني مخجلة توجر أكما كم جرت النجاة في قبضني وري مقالات التوكيس وري يوتيوب الأكام بقى جراتني سجنتاتي يكتب ورا جرت نبدي قد سنة رقمنا sagantaan keenya inni waa'ee dhukkuba gurraa dubbatu akkamitti fufattee jira. Kutaan sadaffaan baala urgoo jedha. Baala urgoo jechuun afaan Ingiliffaatiin isa baasil liif jennu. Baala urgoo kan firii shan fuuna. Baala urgoo firii shan sirriitti irraa dhiina. Egaa sirriitti irraa dhiine boodanii cafeeyna cuunfaa isaa sana immoo irraa baafna. Cuunfaa isaa irraa baafna. Dhagoo hojjetanii sirriitti. Cuunfaa isaa egaa irraa baafne anan booda ammoo dhangala'aa san maankaa sibiilaa ibiddarra keenyee dhangala'aa san maankaa san irranne ibidda qabsiifne jechuudha. Ibidda qaceellatti oowwaa ibiddarra gaafa keenye ibidda qaceellatti ittiin oowwifnu iddoo bu'aa warra keenya jechuudha. Isaas ka qaceellatti hin oowwifnu. Akka inni xiqqoo hoogoona jechuudha. Qaceellatti osoo hin taane xiqqoo. Sabboota gurra malawsan keessatti gurra malawsan coba takka yookaan cabalan bicitti goona itti gabboofna. Isa kana haala kamiin fayyadamna jennaan guyyatti coba lama yookaan sadiitti buufna jenne. Guyyaa meeqaa fayyadamnaaf? Guyyatti yeroo lama fayyadamna. Guyyaa afurii fayyadamna. Waliigalee yeroo meeqa jechuudha? 8. Inni itti aanu immoo shunkurtaa. Shunkurtaa diimaa barbaanna. Shunkurtaa diimaa ibidda bardada keessatti xiqqoo tursiifna. Ibidda bardada keessatti xiqqoo tursiifnee san booda ibidda keessaa baafnaati dhamasaa san irraa cuunfinaa cuunfaasaa san gurra keessa goona jechuudha. Gurra keessa bunna. Torbe tokkoof haala kanaa itti fayyadamnaa tokko gurraa kamurraa fayyuu dandeenyaa jechuudha. Mata dureen keenya haaraan tanaa kutaa sadaffaa kanarra dhufu. Kanaafi haalli itti fayyadama keenyaa kana fakkaata. Kanaaf yeroo fayyadamtan obboleeyyan keenya qaqqaalii fi gaggaarii yeroo fayyadamtan isa kana coba takka kutaa tokkos kutaa lammaffaa isteepii torba dubbanne kutaa torba jechuudha. Kutaa tokko fayyadama malee kutaa torbanuu keessa kutaa lama bikka takkatti fayyadamna isiniin jenna. Haala bareedaan itti fayyadama bikki isinii dabarsaa jirru kilinika giddu galeessa orfeeyda yaala aadaa fi saayinsii kan nakajaurraa kutaa itti aanu immoo dhukkuba biraatiin walitti deebina. Jajjabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.